Maqaana mootaa kan dhokse. Carraana mootaa kan dhokse. Maggaarrajaa salphina irraa tarsaasa nama baay'eedha. Mana dhayyeessaa dhageessa iyyuu kan sin ajaa'ibu. Mana dhayyeessaa dhageetu qoraan cabsachaa. Mee dhaqee bishaan naaf hidhennaan dhaga. Achumaan hadaraa bixxillee cabduu ishii kutii kottolchi naaf hidhi qottana. Dhugaa Waaqayyo isa jiraata homtuu hin jiru mana koo keessaati. Maal reennaan? Daakuu konyee tokko mana keenya keessa jira. Ishiin moo nyaannee nutumtuu du'a eeggannaa waan biraa hin jiruutti. Ishumarraa tolchii fidii. Ishumarraa fidii haa ta'u. Eshi ergaatii jetteettee gaafa ishiin adeemtu. Dhugaa Waaqayyo isa jiraata amman gaafa ani deebi'ee bokkaan lafarratti deebi'ee roobutti. Wantumtan mana geessu sun mana kee keessaan dhumu jedhe. Kanuma manuu waan salphaasitti fakkaatin ala dubartii kanaaf. Waanumtan mana kanaa Waaqayyo hoggaa sadii bara si baasa jennaan akkamittiin hin jenne tole haleluuyaa. Waaqayyo hin dandaatteetu dhadhee irra tolchitee maxxintee harka kee ol kaasa sitti himu. Akka jedhee Waaqayyo barama waanuma ijji namaa irra hin jirre waanuma ijji kee irra hin jirre na si mul'isa jedhe. Haleluuyaa. Nama bukkee kee jiru qabi na mul'adhe jedhee maqaa Yesuus. Waaqayyo karaa meeqa nama mul'isa tokko tokko qabeenya mul'isa tokko tokko dibataa mul'isa tokko tokko eebba mul'isa tokko tokko hangoodhaan mul'isa karaa baay'ee qaba Waaqayyo. Wamo tokko mul'achuun barbaada namni ettu namni sagantaa wayii qabdu shat godhi ol kaasi namni Waaqayyo irraa abdii qabdu hin dhokadhu kanaa booddee namni ettu barri nan dhoksu rakkinni nan dhoksu hiyyummaan nan dhoksu namni jettee amantaa harka kee ol kaasi Waaqayyo akka jedhe har'aa booddee hin dhokattu jedheera.